Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni Su'uudii jirtan paaspoortii warra hin qabne paaspoortii dafaa baafadhaa. Maaliif carraa kana akka isin biraan darbine, carraan amma mootummaan kun nuuf arjoome kana akka isin jala hin tarree, kanaafuu itti fayyadamaa. Duraan almeeqa dubbanneerraa waa'ee paaspoortii baafadhaa baafadhaa jenne, ijoolleen baay'een keessan ofirra raftanii jirtanii. Kanaafuu paaspoortii jechuun lubbuu kee jechuudha. Itooti waa tokko taate paaspoortii kanaan innati biyya galtu. Paaspoortiin qabdu taanaan itoo waa tokko taate galuu hin dandeessu. Eenyummaan kee beekamu waan ta'eef. Kanaafuu paaspoortii kana baafadha. Akkamittiin baafannaa, na jalaa badee jira, mana madamiitti irraanfanneerraa, koppii isaa hin qabnu warroonni jettanii keessaan na dubbisaa, akkatti bahutu jira waan ta'eef keessaan na dubbisaa. Lakkoofsi bilbilaa kiyya piroofaayilii jala jira, asirratti illee isinii maxxansaa, isinii baasuu ni danda'a. Warroonni ragama paaspoortii hin qabne, paaspoortii keessan badee mana madamiitti sirraanfattanii akkatti baafattanii wallaaltanii nu dubbisaa. Sirra deddeebitiin nin jedhaa, nu dubbisaa, dafaa paaspoortii keessan baafadhaa, itti fayyadamaa, carraan kun isin bira hin darbiin. Eetoo carraan kun illee isin bira darbee paaspoortii baafachuuf keessan baay'ee tokko isin barbaachisa. Hin dagatinaa. Kana hin qabne jechuun si'afi kalaas. Eenyu waa taate, waa tokko taate eessattuu galuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf ituma carraan kun nuuf hin dhufne ta'ee ijoollee Suudi Arabiyaa paaspoortii qabachuun keessan dirqama dirqama. Kanaafuu itti fayyadamaa isin jedha, obboloota koo qaalii, keessaa na dubbisaa. Innaa yeroo gabaabaa keessatti akka harka keessan galuun hin taasisa. Na dubbisaa alumayee.